fira hiriyaa of biraa dhabuun isii qofa of biratti argeem. Ani maqaan kiyyaa Hawwaan jedhamaam. Hiriyaan tiyyaas maqaan isii Miskuu jaamtim. Ani kan inni itti dhaladhe kaaba Oromiyaa godina Walloo aanaa Dawwaa Caffeetti yoo ta'u, hiriyaan tiyya Miskuunis aanaa Dawwettim. Akkuma nama kamuu hojjedheen of jijjiira jedheen biyyaa baheem. Ergaan biyyaa bahee biyya ormaa gahee hiriyoota biyyaa fi kan biyya biraas hedduun bareem. Hiriyoota biyya biraa kan bara keessaa takka Miskiidhaam. Anaa fi hiriyaan tiyya Miskuun akkaataa itti wal barree otoo mana Arabaa keessaa hojjechaa jirru wal baranneem. Achumarraa kaanee hiriyummaa irra darbuun obbolaa waliif taanem. Namoonni hiriyummaa keenya kanatti inaafuunis walitti nu naqanii addaan nu baasuuf hedduu yaalanim, garuu hin milkoofneefim. Anis jecha namaa otoo hin dhagahin, isiinis jecha namaa osoo bakka hin kennin as waliin geenyeem. Arrallee hiriyummaa addaa keessaa waliin jirram. Dhugaa isiin hiriyaa qofa osoo hin taane anaaf obboleettii obbolaadhaam. Anis kana waa malee hin jennem. Obbolaa naa ta'uu isiitu natti argisiisem. Yeroon ani rakkadhee fira hiriyaa gandaa namoota na beekan hundaa of biraa dhabettim. Isin kophaa isii natti dhiyaachuudhaan harka na qabdee rakkoo keessaa na baaftem. Anis kanumarraa kan ka'e akka obbolaa kootii maatii kootii hiriyaan biyyatti wajjin dhaladhettin jaaladham. Kanaaf hiriyaa tiyya tanaa hiriyaa akka bara ammaa isinitti hin fakkaatinim. Dhuguma hiriyaa qulqulluu hiriyaa caaltuudhaam. Tanaaf rabbiin waliif isin haa dhiisu naa jedhaadha, naaf eebbisaadhaam. Galatoomam. Malee eenyu kan tafee dhufee yeroon gaakkate dhukkuba kana koo wal gaggaafatu wallaansa isaa angaruu ta'ee yommuu ni ilaalu si furmaan isaa. Warri alayaa jaalalaa walaloo jaalalaa asoosama seenaa jireenyaan qabaa karaa kamiiniin si argachuu danda'a jettan hundaaf karaan ittiin argachuu dandeessan karaa yuutuuba chaanalaa Burqaa Shinjiisuuf dhufuudhaan sabiskiraayib kisee isin gootan lakkoomsi waasaappii liinkiin waasaappii ol siniifaati achiin karaa wasaappiitiin na argachuu dandeessuun isiniin ja'a. Galatoomaa. Hojiin keenya yoo isinitti tole sheer laayik gootanii waliif qooduu hin dagatinaa. Alalayaa jaalala yaa rokkeetti onnee seentuu alaala. Sheekan jettu manguddoof dargaggeessa meessumaan miliqtee seenta keessa.